nu hin jiru. Habibti awwaamee kan baadhaa sitti hin Duratti nyaatina, duratti nyaatina ni dhufti. Duratti nyaatina. Laa laa deem deem an ati daabboo qabu kan Kana- kamtu dura dhuma fidi lamee naan fidee dhufa. Laa daabboon Daabboo yoo deemte hangasii shaayii nyaattanii kan ootee maankaan nyaannee jirra. Tolee si amante kan maankiyaa nyaatan bitame maal wayya duba deema amma dhufaayyee. Daabbootti kadhi, daabbootti kadhi, daabbootti kadhi, Kanni daabbootti kadhi. Wallaahi jai faxura gootee ture Laa faxura kafeefuma godhe kotu. bakka bakka dhufe haay duba neegaa dhaggeeffadhu amma ani siifin himu jira munira tole tole qulfina laal Buna haa hootu caljii taa'i, gana buna dhaabdi, gana buna dhaabdii taa'i usee. Faxaruu dhiyeessini jaaniniiti dhageeffadhu daabboo bikka birarraan fidde yoo dhume bituu hin danda'u amma deeme. Dhagee amma wanni siin jee kana hojjedhu kaayiroo dhufuu deemtaami shaggar walbarii shagga walbarii taatee dhufta. Fiigi ishii. Ayyee ni hin fiiga. Bikki fiiganii jirtu. Shurxaa yoo fiigde nama ariiti. Biyya tanatti yoo maal ari'uu jirti jees yeroo ari'anii. Bikki takka bikki fiiganii jirtu. Fiignaan maal maal ariita jedhan ammas rakkoo biraati. Bakka haada haada bitadhuti utaali mana keessatti. Wanti taayitii uffadhuti. Utaalloo. Ee utaali mana keessa utaali. Akkasii eebba dhuguma amma uummanni hanjaman see wallahi dhugaa bara. Akkasii kan gubbaan miila jalaan baasan sani. Ee jump utaalloo. Haa utaalan Kan gahaa. ciiseetu miila jalaan yoon baafadhe malee ciisee waniif jalaan harkise malee ol kaasee ol No, yaalu ol maal beektaa? Yaaluu danda'uu qabda. Akkasitti bara ispoortii hojjette jechuun waan hin dandeenye ispoortii jechuun waan hin dandeenye takka yaaltee erga hojjettee booda immoo sirraa jijjiiramaa dhufa jechuudha akkasitti. Hin danda'u jettee dhiisuun sirra hin jiraatu. Sibiila ustee ati sibiila kakaastuuf gaanga ta'uuf immoo Miila bitaa tokkoon na dhukkuba dhaabbu duraa akkuma dhaqeetiin hayyee ruksatti haada bitadha. Tole. Joon shaayii taa deemeetiin haada bitadhee utaalaa miilli kiyya na cabee maayikiitti qabatama. sillimni hin jiru, sillimni hin jiru. Sillimni ka Bengaaliin manaan ranjii gootu san irra irra hortee ni jirti. Sillima jechuun Ni jira. Sillima jechuun darajaan hin jiru. Liiftii. Ee sulluma ni jira sulluma. Oo darajaa jeeqa. Oo darajaa jeeqa. Egaa amma liiftiin gaafa dareene faa bar miilaan ol baata miti. Ee nuti liiftii takkaan agarre liiftiin korru darajuma yaanaa. Darajaan meeqa meeqaati? Ilaa hanga 10 faa ilaa hanga 5 faa amma kiyya kun ilaa 5. Duuba sanirran fiidure. Hoggu meeqa? Fakkeenyaaf oggu 5 jechuun oggu 5 oggu 3 oggu 2 faa amma ati furdoo waan taateef oggu 2 ogguma takkumaa'u hafuura fudhachaa jechuu akkanatti guccuma diggee akkasitti jechaa akkas dalagaa jechuu akkasitti akkana gattaan dalagaa irra ol baa ol fiigaa ol baa ol fiigaa ol yoo akkasitti ganama subii subii feestaala uffattee qaama keetti waa dibattee akkas hojjette gaayis barsiistuu maakii jajjabeessa jajjabeessa harka hamileen akkasitti ol utaaltee gad deebita. Sammuu Okay, rakkoon si ta'u rakkoon baanziliila qaama dibachuu sun maali? Maali maali sammuu bakka sana adda baasee bakka tana Thank you so much. maaliif hin dibadhu? Okay. Laali qaama hanki akkas yoo horkisiisuuf feestaalli feestaala kun gisee godhattee baalziina kana godhattee feestaala gisee qabatte feestaalli kun deemee baalziina irratti maxxanee nafu qaama keetii irratti Ee maxxanee yoo feestaala akkuma kan uffatu taate bari siin qabatu bar qaama kan kee akkasitti. Hin qabatu ee. Feestaala waa dibattee gaafa itti maxxansite sii qabataa jalaan immoo boodii gabaabaa uffattaa. Sammoota gubbarraa waan guddaa uffattee fiidaa jechuudha. Qaama kan kee hurkee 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 qaama qaamni kee hurkee akkasi sirriitti qaamni kan kee ispoortii barataa deemaa jechuudha. Akkasitti yoo hojjette siif bareeda. Sammoota immoo sa'a 2 booda turte nyaata xiqqishoo waan biddeena waan yoo nyaatte bareeda nyaata salphaa ta'e faa yoo nyaatte bareeda. Kana immoo yoo torbaanii gizee 2 gizee 3 goote jijjiirama argitan jechuudha. Kaayiroo yoo dhuftan fiidanillee nama feetan qabuu hin dandeessan. Kaayiroon nama nama dura fiigaa gizee ka qaban maali? Jechuun yoo fi amma fakkeenyaaf Muniraa tiyya yoo naan fiige nani qabdaa? Isin nama qabuufi. Kis takka takka fiiguun ni jirti kaayiroo Ijoollee tana. xiyyaa hin qabu. Eh? Bakkuma takka taa'ee xiyyaama malee. Ijoollee xiyyaa bakkuma takka taa'ee rabbii ijaan akka ottaa jaama malee maaltu nama qabu nagaya habiibti. Kaayiroo keessa namni jiraatu nama fiiguu danda'u habiibti. Kaayiroon tun wallahi nama biyya fir'oonaati. Hundimoo Biyya fir'oonaati gaafa takka fa'aa lafaa sosseen biyyi tan. Biyyi tun biyya fir'oonaati. Sigalee yaaboo nan dhageenya. Fiiguun barbaachisaadha eessa? Indee Ee wallahi. maaliif beekama habiibti? Biyyi tun wanta qabduun beekamu. Fiiguu yoo nama fiige ati Ee amma wallahi. yoo waa ta'e eenyu si harkisna moo if baasname? Sirri wallahi fiiguun qaba. Sirri wallahi dubbiin tee sirri. Na'am Wallaahi bar gaafa tokko bakka ani hin fiiga. gaafa furdinni Laa asitti fiiguu hin danda'u maayikiyyee. Laa asitti fiiguu hin danda'u. Amma Itoophiyaa waan galee amma baatii takka Itoophiyaa waan taa'e qaamni kiyya akkattuu ni bu'a cinqii Itoophiyaa galeeni. Ni bu'a laa wallahi ni bu'a Itoophiyaa waan dhaqe amma kuni warri biyya kanaa dhaqe ispoortiin hin barbaachisu. Qallachuu yoo barbaade Itoophiyaa bu'eetuma baatiin takka taa'ee dhufa. Qaamni isaa likki deebi'a. Itoophiyaa mala kan nuti gisee asii gabbanne Itoophiyaa dha'e. No, hiraata dhiisuu qabda. Irbaata jechuun galgala wanta nyaatamee rafamu san nyaata osoo waa takka nyaatii yoo raftee garaa keetti hiraatuma dhiisuu qabda. Ammas wanti aannanis yoo fayyadamtu daayitii fayyadamuu qabda. Wanta fayyadamtu hundaa'u chiiza dhiisuu qabda. Wanta inni jira miti bakka dinnichaa wanta nama fufurdisu hundaa'u ofirraa dhaabuu qabda. Yaa Munira si yaadeetiin akkatti haasawa thank you jettu maal afaan na goggogee bara. Merci beaucoup unno wallahi merci beaucoup hara faransaa kana deemta afaan faransaa baradhooti tasumaanu merci beaucoup habibti wallahi akkasi ayyee deemsi jalaa fixan daabboodha merci beaucoup jechuun ammas beektaa jira maanaa isaa siimu si dabalu tokkocha kana gumaata si hafu. Fixan haala tiyya fixan wallahi fixan. Yaadaan gisee yaadu dooktar Asliin fixan. Ati daabboo deem dooktar Asliin bunaanuu ni tokkota daabboodha. Akkam jedhu ba. Duba nuti keenyee laayifii rangaa taasisu si eega. Taa'in si eega. An bar dooktar anaan jaa wallahi dura akkasitti waa ergee turu sun asii haasa'u na jalaa dhumatti. Nageetti nageetti haadhati yoo soonaati. Wallahi la hordoftoonni si eebbisu jirani aamin jee wallahi Muniiraa nu gorsuu keetiif Muniiraa ispoortii naquu keetiif haadha faatee ispoortii gorsisuu jirta merci beaucoup galatoomis hin jechaa jiran Oromoon wallahi galatoomaa jee. Rakkoon hin jiru Oromoo. Yoo barbaaddan isinillee ni anqoy maaliif naan kafalle isin hin barsiisa. Telegiraama irratti. Kootu nu barsiisi siif kafallaa kootu gamana deebi'i dura kootu si bar dhugatti nu barsiisi ay. Ani amma giseen gabbuu beeraa waloluu kiyyan oolu ispoortii baradhee gabbuu qaba. Dhugaa rabbi telegiraamni bar viidiyoo hin qabaa bar jechuun isin teessan mana keessan keessa hin agarre amma dura gaafa tiktookiin irraa gubatu akkanatti taayaa isaan ol seenanii akka gastii akka gastiitti haasa'uu dandeenya bar. Telegiraamni hin qaba bar akkas. Kuchi balu tanasu jee iddoo tokko as gubbaa jala taa'ee. Kottaa kottaa isin hin barsiisa dhugaa rabbi ganama ganama. Tanasu. Jala taa'eetiin laaluu ture. Guys. Wajjin jaa ol ka'eetiin wajji jaa. Bakka hin yaadina jechuun karaatii illee barbaaddan waan barbaaddan jechuudha. Step stepin isin hin barsiisa. Naan ani poostiin godhu dhugaa rabbii. Ahuma copy link godhaa share godhaa nama fidaa. Namni hojiirra jira guyyaa kana kanaati. Yaa galgala malee yeroo akkasii namni hin jiru. Mee nan dhufa mee soore. Tole shish. Mee nan dhufa. ማናንተ ሳምቤ ምናምን guddisa bada. Wayyaa meetii koo nagaa jirtu hundi keessanuu akkam jirtu? Asoosama hawwii dubbistanii warri hin dubbisin dubbisaame. Asoosama baay'ee bareedaa wayiidha bakka. Innaa fiilmiin immoo yeroo dhiyoo keessatti isinii gadhiifama gatii ta'eef asoosamicha osoo jalqaba dubbistanii fiilmii immoo gaafa daawwattan badaa isinii dhibu jechaadha. Ati garuu soolan hin dhiisin gaayis ani isinitti himaan jira beeka. Soolan faanaa serious relation serious ta'ee hin qabnu ture. Maal isin hin dhageessanii jirana? Maa inni baay'ee sirraa bareedeera qashtii. Thank you iftuu koo.